أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Rabbiin guddaan akkana nuun jechaa jira. Yaamina isaa warra dhaga'u Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Allahumma aamiin. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Kadhaan Rabbiidhaa innaa xixiqqaatee namni keenya aamiinumaa wallaalaa deemu jira. Maali aamiinii jechuun hiikkaan isaa ni beektanii? Ni beektanii ambayyoo? Inusin akii dubbadhaa. Hoggaa Rabbi kadhatan aamiin jechuun maalin jeebar hiikkaan isaa? Eh? Akkanumaa miiree? Duuba yaa Rabbi hin qeebalini jechuu feetanii ree aaminii maan jenne gizee du'aa hin godhaam. Salaamun qawlan min rabbir rahiim. Akka du'aayin biraa keessaa achii ka biraa gabbaatu hin gootanii bara akka tunuu keessa namni goji eessaan du'aayin biraa ol ba'a. Yaa Rabbi aamiin nu jechisiisi. Dura tanumatti hin kadhadhaa ofa. Maalin du'aayii biraa kadhadhaa akhi wallaahi wallaahi dubbii laaftuu isin qishina jirtan malee dubbii laaftuutti hin jirru bar. Laaftuun nu qabdee nutti hin jirtu bar gabricha Rabbii gabrittii Rabbii. Hanguma weelkaan as keessaa jirtu namni waa hammaarrataa bar. Hanguma weelkaan as keessaa namaa fuutu kuunis kuunis zim numa cal. Kuuyyoo aamiin ka je'us numa jira. Weelkuma as keessaatiin nu ajaja. Yaa Rabbi warra aamiin je'u nu taasisi. Ilaaha alaalamiin. Yaa Rabbi warra aamiin je'u yaa Rabbi nu taasis. Akkatti Rabbi irraa waa fudhatan. Silaa'u namni du'aayii godhuu dhabamee jira obboleessoo. Takka takkittii gizee akka tasaa dirqiidhaan laal of dirqinee nutummaan hun baanaa bar. Aboo Rabbi gad nu haa dhiisu yaa akhi. Warruma isatti rahmaan gad dhiisee isa kadhatu sanuu Rabbi nu haa taasisu. Bar kadhaan isaatuu huu bar qaqallatee qaqancaree bar namni waa harka ol fuudhee kadhatuunuu bar akka waan sheemii wayii fakkaataa deemu jira akhi subhaanallah. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Teessumni magaalaa keessa Teessumni hadraa gara garaa ka manaa, ka barcaadhaa, bakkiti kadhaan Rabbii aamiin je'amee keessaa je'amaa oolu manoota magaalaa tana keessa jirurraa parsantaa hangam akka ta'e anumaa fi sii fi Khaaliqaaf dhiifnaa bar. Yeroo xiqqishoo dhufnee bakka tana teenye immoo Akka tasaa of dirqinee nu keessaa uta baatu san hoggaa isin gadus tan ganaa ka biraa ka'eetu waan kadhatuu bar. Yaa Rabbi warra si kadhatu yaa Rabbi nu taasis. Ta kadhatu argatu yaa Rabbi nu taasis. Gabricha Rabbii gabrittii Rabbii. Gabricha Rabbii gabrittii Rabbii. Jecha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti nuuf dubbatu nuuf filu kana warra yaa Rabbi jecha keetiittu nuuf caala jecha keetiittu jecha abbaa fedhee ta Yahuudaa ta faranjii ta sooshaal miidiyaa wanni addunyaan odeessituu fi afuuftu hundarra jecha keeti caala je'ee warra caalchifatu yaa Rabbi nu taasisi. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa Je'i je'an. Mu'mintoota haawwanii kanaan, shamarraniin, mee je'iinii qaama isaaniidhaa haa dhoksanii, haa sattaratanii, Akka duniyaa tanarrattillee xiqqeenyi gara garalleen isaan hin mudanne, akka aakhiraattillee saplinni namni takka achi dhaqee saplate ganaa kabajaan isaan hin malle achi dhaqanii odoon salphatin duniyaa tanarratti warra kabajamu ta'anii warra qur'aanaa fi hadiisa Rabbii qabatee akka Rabbi fedhutti sattaramee deemu san akka ta'an ajajii jaa Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa. Warra ajaja qeebalu Rabbi nu haa taasisu. Ni qeeballaa? Ni qeeballaa ajaja Rabbi? Akii mee sagalee takbiiraa takkaan mee na dhageessaa warra ajaja Rabbii qeebaltan. Aboo ni qeebaltan maashaa Allah. Kaawwanii qofaa miti, keenya keessas ni jira. Uffanni akkaataa itti uffatamu jira. Sagantaa mata duree isaa mataa isaa danda'een insha Allah walitti dacha'ana. Inumaa hammaataan amma karaa dhiiraatiinis as yaa'aa jira. Hunduma irrattuu ni ilaalla insha Allahu ta'ala. Rabbi nu haa laaffisu. Kanaaf arrii ka haawwaniiti. Yaa Rabbii kiyya, warra ajaja Khaaliqaa fudhatee jecha kan kee dhugoomsee bakka itti godhu yaa Rabbi nu taasisi. Ajajii ija Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa gaa deemanis ija isaanii gadi haa qabatanii, ija isaanii gadi haa qabatanii, akkasuma qaaniitis haa tiysanii haraamirraa. Haraamirraa qaama dhukkubsaa jiru kanarraa waa xiqqoo xiqqoo tuqxuun akka sagantaan nurraa hin dhumne. Gabricha Rabbii, gabrittii Rabbii, hijaaba Rabbi kaa'ee jira. Faashina hin dabarre, faashina gizee tokkollee hin fokkanne. Akkasanii istirii fi misxirri dhokataan achi keessa jiru abbaan fedhe baasee beekuu hin dandeenye. Rabbii guddaa malee duuba subhaanahu wa ta'ala. Hanga tokko yoo beekni dhagawaa ollellee, wallaahi hubannaan beekamtii achi keessatti Rabbi haawwaniif kaaye kanuma Rabbiin ishii beeksisee duniyaa fi aakhiraa milkii barbaaddu qofaaf gala malee kaaniif hin galu. Yoo itti maa oltellee ta hijaa guurtee galtuuttu jiraa'u guyyaa aayata Rabbii kana dhageesse. Dantaa ishii ture maal namaa dhaba? Namni Quraana Rabbitti hijaa guuru waan nama dhabu ni qabaa? Ni qabaa moo hin qabu? Kanaafuu Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa uffata keessan akkaataan itti uffatuu qabdan akka Rabbiin guddaan itti isin ajajetti tahuu qabaa. Akkami akki sun? Akki sun akkami? Hijaabni uffanni heera qaba, sharxii qaba. Akkanumatti usaniitii miti. Gabrittii Rabbii, gabricha Rabbii, faashina Yahudaan ittiin duula sirratti geggeessituun hin dagamin. Faashina Yahudaan, Nasaaraan ittiin duula sirratti geggeessituun dagamte gar malee akka malee keessa walqixa ejjataa jirta. Rabbii kee sodaadhu, ittiin hin dagamin. Inni suni maali? Inni suni maali? Huccuu hijaabaa. Huccuu hijaabaa. Hijaabni kun wanni Rabbiin guddaan buuseef qaama kan kee akka ittiin of dhoksituufi. Mahallin muraadaa wanni Rabbiin guddaan huccuu kana ajajeef akka ati balaarraa itti tiffamtee lubbuu yookaahuu qalbii muumina dhiiraa ittiin tissitee duniyaattis kabajaa argattee aakhiraa ibidda Rabbii irraa ittiin tiffamtuufi wanni Rabbiin godheef. Akkanumaami? Kanaafuu faashinni amma dhufe, carqiin hijaab asiin dhoosaa, mirgaan dhoosaadha. Harki ni mul'ata, ciqileen ni mul'atti, hirreen ni mul'atti, gadheerinni gadoo dheeraa, cinaachi isaa banaadha. Hiikkaan carqii kanaa maali dhiiroo? Hiikkaan carqii kanaa maal jedhama? Akkam fakkaata? Wallaahi duula akkaataa itti Yahudaan sirraa mulqitu dhabdee fiilima sirratti dalagamaa jiru malee, wallaahi shari'aa Islaamaa keessa waan jiruu miti. Ati ka uffattee manaa qabdullee Rabbii kee sodaadhu, har'a galii cufi. Yoo cufuun hin taane ganaa ifirra keessee hin deemin. Hijaaba jechuun ka qaama kan kee wassaf, ka qaamni kan kee keessaan hin mul'anne, keessumaanuu qaama kan kee dhoysu, hammaataa kan kee cufa dhoysu, qirtsii kan kee dhoysu hijaaba jechuun. Warri beekaa uffatee osoo deemuu ofitti maree deemus asuma jala laalladhu. Ofitti harkisanii bar warra ifi qabee deemu jiraa bar. Warra osoma silaa kanuma sharxii guute san qabatee deemu gurmuu irratti ol deeffatee yaa'u jiraa bar. Ijan waa arga magaalaa keessa jirraa nan ajaa'ibina. Argaatiin oola. Argaatiin oola. Yaa obboleeyyan kiyya. Yaa haawwan kiyya. Yaa shamarran keenya. Rabbii keessan sodaadhaatii wama Rabbiin siif jaalate siif filatetu wallaahi siif gaariidha. Tanumatu ibidda Rabbii irraa si tissa. Kanumatu jahannam Rabbii jalaa si baasa. Kanumatu khayrii duniyaa tana keessa jirullee siif fida. Kanumatu hiree gaariillee siif fida izinii Rabbal Aalamiinaatiin. Wallaahi qullaa yaateedhaaf qaama kan kee qirtsii kan kee mul'isteedhaaf wallaahi hireen gaariin siin dhuftu jala muri kan. Ni dhuftiifi? Maa ustan boo ni dhuftiin jee bar. Qullaa yaa'aniidhaaf ni dhuftii hireen. Dardarri hin jiruu si as keessa. Warra akkas mee warri qullaa yaa'aniidhaaf jechan filannuu bultii nuti warra satrii qabu qaama dhoysu filannaa jettu harka baasi mee. Hundi keessanuu akkasuma? Allahu akbar. Wallaahi inshaa Allahu ta'ala waan qabatamaa jiruun isinitti himaga. Osoo harkallee baasuu baattanii izinii rabbal aalamiinaatiin dhiirti jallattuun dhiirti iyyaalli ta ibaadaa rabbiillee hin qabne ta maqaan muslimaa gaafa bultii ijaaruudhaa kaate yeroo ta feete wajji geggeessaa ogga turte ka dhugumaan kabajaa qabdu satrii qabdu bakka feetetti hogganni yaametti hin dhanne akka filattu ni beeytani. Akkana moo akkanaa miti? Akkasumaami? Duuba hiree gaarii argatuun eessa jala jira? Sattarachuu jala kaa. Akkanumaami? Shamarran keenya yoo hiree gaarii argachuu feete, yoo bultii gaarii argachuu feete, yoo duniyaa tanatti qaala'uu feete, Wallaahi satrii bareedaa akka sheriyaan islaamaa sirraa barbaaduu godhadhu ni qaaloyta iznii rabbal aalamiinaatiin. Mee takkitti rabbi haa qaalessu jaa. Hin jenne boo. Maa hinaaftan akhi warra satirii godhatee akka rabbi fedhutti deemu san warra arrumaan tana galee waan sheriyaa faallessu lafa kaa'e san Duniyaa aakhiraa akka meerkurii daranitti rabbi isaan haa qaalessu. Yaa rabbi qaalessi. Shamarran keenya yaa rabbi nuu qaalessi. Haawwan keenya yaa rabbi nuu qaalessi. Qaali hoggan jiru dardarri ni rifataa beekta. Doolaaraa fi yuuroo faa seetanii beekte. Qaalii jechuun qaaliidha jechuun namni qaaliin namaa si barbaadudha. Haawwan keenya qaala'uun, shamarran keenya qaala'uun qaaliin namaa si barbaaduudha. Qaaliin namaa eenyu? Qaaliin namaa duniyaa tanarratti eenyu jaran? Eenyu qaaliin namaa? Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Kabajamaan namaa Sadarka qabeessi namaa, qaaliin namaa wallaahi kanaa miti. Aangoodhaa miti. Kabajamaan namaa nama sodaa Rabbii qabu, nama onneen isaa xurii hin qabne, qushaasha hin qabne. Yaa Rabbi warra san yaa Rabbi nu taasisi. Yoo ilma kabajaa qabu, ilma qaalii, ilma jaalala Rabbii qabu, ilma duuba sodaa khaaliqaa qabu, hoggaa gabbaye isa sodaatu, harkaan haraaman tuyne, ijaan haraaman eeyne, gurraan haraaman dhaggeeffanne, yoo Rabbi sitti ajajee si barbaade wanni kanaa olii ni jiraa? Wanni inni barbaadus harka jala isaa yaatii bar. Namni san qabu wama dhabee hin qabu bar subhaanallahil aziim. Wallaahi shamarran keenya warra qaaliin namaa akkasitti rabbi isaan qaalessee qaaliin isaan barbaaddu rabbi nu haa taasisu. Ta keessaan aamin jette fudhattee galti insha Allahu ta'ala. Atis dardarri muslimaa ta keessaan aamin jette. Ta fuutee jirtu manuma ka qabdu saniin Rabbi walis si qaalessa insha Allahu ta'ala. Ta fuutee hin jirre wallaahi qaalii ajaa'ibaa ta ilmi namaa kaanii kaan jala yaa'ee kophee jala fixee dadhabe Rabbi sii kenna izinii Rabbal aalamiinaatiin. Rabbi isinii haa kennu. Aboo Rabbi isinii haa kennu. Shamarran keenya Rabbi nu haa qaalessu. Qaalomminni jiruudhaa tun obboleeyyan keenya akkuma oloo fiigdutti diiniidhaan qaala'uu, sadarkeeffamuu, sodaa Rabbiitiin qaala'uu, uffata gaariidhaan qaala'uu Rabbi isaaniin haa fedhu. Yaa Rabbi nuun fedhi. Gabricha Rabbii gabrittii Rabbii. Ilma namaa kanarraa ilma namaa kanarraa satriin uffanni uffanni uffatan kun faashina yeroo ittiin dabarsanii miti waan duuba obboleeyyan keenya miidhaginaaf ittiin bobba'anii miti wanni Rabbiin guddaan satrii yookaan hijaaba je'ee nuuf godhe akka balaa gara garaarraa Owwarraa, qabbanarraa, waan fofokkataa Rabbiin arra addunyaa tanarra ni biraa tanarra kaa'ee jirurraa akka ati ittiin tiffamtee qaalii Rabbii fi qaalii ergamaa isaa gootee ati duniyaa aakhiraa ittiin milkooytuufi gabricha Rabbii gabrittii Rabbii. Akka jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Fixee khuxbaanis ga'ee jira sagantaa mata duree ittuu gad hin seenne dheertuudha. Waan babbareedaa silaan kaa'u kaa'e ni hafa. Akki jee hadiisa tokkocha kana nimi irraa bu'a. Ilma namaa kanarraa ijji kunis zinaa godhaa je. Harkilleen zinaa godhaa je. Gurrilleen zinaa godhaa je. Qalbiilleen zinaa gootii je. Harkaa fi miilli arrabnilleen ni godhani. Walaakin yusaddiquhu alfarju qaama saalaatiittu dhugo'oomsa yookaahu aw yukadhibuhu yookaan kijibsiisaa je. Akkana jechuun dawaa'ii waan itti nama arkisu dura jira. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti hoggaa dubbatu akkana je'a. Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faahishatan wa maqtan wa saa'a sabiilaa jedhe. Itti hin dhiyaatinaadha jee. Itti dhiyaatuun karaa kamiin? Tokkoffaa laalu. Atusteetuma ishii qullaa deemtu. Ishii Rabbiin akka malee goggodhee qaalii abbaa fi haadha dhabdee hiriyaa abbaatii fi haadha kabajaa dhabdee satrii ifirraa luqqaaftee akka muuza quncee keessaa ba'eetti ni biraarra deddeemtee dhiira kaani kaan fattantu teessee ati eegaa oolu ijji zinaa godhi gizeessan. Inni lammadaa haasawa Rabbiin sirraa hin jaalanne waliin geggeessu. Zinaa godhe arram. Inni sadaffaa dabartee harkaan ati ajnabii ka Rabbiin haraama sirratti godhe harkaan qabatu. Subhaanallahi al-aziim. Wallaahi Magaaza yookaan sibiila mataa kan kee kana faqfaaqanii cicciruutu irra caalaadha. Ati nama halaala siin taane harka keetiin qabatu irra gabricha Rabbii gabrittii Rabbii. Mee namni huural aynii jannataa feetu harka baasi mee gizee takka. Huural aynii jannataa ka feetu ka barbaaddu qofti kaani kan barbaanne hin baasin. Yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi huural aynii jannataa keessaa san yaa Rabbi nuuf kenni. Yaa Rabbi ishii gizee takkallee takkaa wanni tokko qushaashni tokko haraamni tokko takkaa ishiin tuyne laa yamassuhu illa almutahharuun qulqulloota malee ka wanni biraa takka qushaashni najisni isiin tuyne san warra guyyaa boru argatu yaa Rabbi nu taasis. Saniifuu gabricha Rabbii gabrittii Rabbii zinaan harkaadhaa qabata. Ka arrabaadhaa dubbiidha. Ka miilaadhaa itti deemee bakka haraam san dhaquudha. Kana hundarraahuu warra salaamaa bahu Rabbi nu haa taasisu. Inni itti aanu immoo ati duuba qaama kanaan dhugoomsuudha. Hundarraahuu warra salaamaa bahu Rabbi nu haa taasisu. Tiiffamaa hundarraahuu warra hamtuurraa tifame Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi.